Tolee kabajamtoota hordoftoota Carcar Vine nageenyi keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakkuma jirtan maratti isin haa dhaqqabu isin jecha akkuma beekamu egaa sagantaa teenya idilee itti deebinee jirra. Warreen harka lama banattanii nu simattanis galatoomaa isin jecha warreen subscribe, like, share nurraa qusattanillee akka nurraa hin qusanne iida kanarratti 100,000 seenuu qabna. Siroomanii 100,000 bifa adda ta'een akkanatti akka addaatti kabajuu qabna. Kana isin bira kaa'annaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Carcar Vine. Guyyaa har'aan tanaa egaa sagantaa addaa ta'e isinii qabannee dhiyaannee jirru. Sagantaan addaa wanni isii godhu yoo jiraate Nama jabaa fi jaalatamaa akkasuma gootaa fi qabsooytu tan taate. Aadde Raggaatuu Roobaatiif akkasumas qabsaa'aa mirga dhala namaa kan ta'e obbo Hurribuus Waaqayyoo faamilii isaanii guutuu wajjin. Guyyaa har'aan tanaa gootittii tanaa wajji gaa kanneen afxirra jennee sagantaa qabannee isin bira dhufneef. Nama guyyaa takka nuuf daggala keessa bule, nama guyyaa takka nuuf jecha hidhame, nama guyyaa takka nuuf jecha beela'ee dheebote nuti homaa godhuufii dhabuun qaanyiidha. Akkuma tiim Carcar Vaanitti egaa waan xiqqoo takka ni jiraa miti waan humna teenyatti egaa umallee godhuufillee baannu qabaannee qulfii makiinaa badhaasuu baannullee gabbaafnee ituma egaa soomana wajjin furree hiraata wajjin nyaanna jenneetiti bakka bareedduu bakka ni jirti jedhamu egaa filanneeti kan dhufne. Callaanis iddoo itti afxirru haala nu mijjeessaa jira. Kufaame eenyu qaba si malee mee eenyuun gargaarsa qaba dirmataa koo dhaqqaba siin na qaba. Bakka tanatti wajjin enjoy goonee itti soomana furree kara manaa waliin gallaa. Nutis ammaaf immoo isaan fuunee gara iddoo itti afxirruu san geessuudhaaf egaa kara mana isaanii imalaa ka jirru. Isinilleen hanga xumura qophii keenyaa nu faana turaa isiniin jechaa. Haga dhuma sagantaa teenyaa nu wajji turaan afeerraa teenyaa. Isin jaalannaa isin kabajnaa. Nun adda hin beeyinaa soomana gaarii kotaa na wajjin. Kan wal lolee qoomtii wal gaafatanii yaa zaljalaal balbala teeysan jirra. Egaa manni harmee raggaatuudha fagoo miti ganduma kana idduma takka jiraannaa karaa mana isilaati jira deemaa jirru. Iddoon itti hafturru immoo xiqqoo asirraa achi fagaata. Bakka itti hafturru san akkuma dura irratti isiniin jee callaan haala nu mijeessaa jira. Nuti immoo harmee raggaatu roobaa fi akkasuma maatii isiidhaa gaa hundaa fuunee gabbaanee itti gaa kaarraan tana hojii hafturru. Haga dhuma sagantaa teenyaa nu adda hin beeynaadhaan afeerraa teenyaa irra deebinee isiniin jennaa nu hojii turaa isin jaalannaa kota. Hirkoo hiyyeessa qubee yaada galee jiruu gaarii na nu tokkoomsina. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma waadii isinii galle kunoo gama harmee fa'aa deemaa jirra. Isaanis karaa irratti nu eegaa jiranii yeroo waan hin qabneef jecha manatti itti dhaquu nu mijoone kararra dhaabbatanii nu eegaa jiran waan ta'eef jecha isaan simachuudhaaf egaa yookaan fuunee bakka aftiraa san deemuudhaaf kan isaan eegaa jirru. Haga dhuma sagantaa teenyaa nun adda hin bahinaadha. Nu wajji furtanarraan tanaaf xirriin nurraa. Yaa Rabbi yaa Rabbi sitti illee. Kunoo gaa kabajamtoota hordoftoota keenya harmee raggaatu fara wal agarree jira ijoollee isaanii tuni. Bisti akkam jirtan? Fayyaadha. Nagaa. Leena leena harmee. Akkam taate? Abbaa mootii akkam jirtan? Fayyaadha. Nagaa. Seenaa kottu. Mee ijoollee? Akkam? Fayyaadha. Bishaata. Nagaami. Fayyaadha. Kottu. Seenaa. Egaa jaallan keenya kunoo maatiin harmee fa'aa kana fakkaatanii kunoo isaan simannee deemaa jirra. Iddoo aftiraatti deemaa jirra waan ta'eef jecha gadhuma sagantaa teenyaa nuun adda beennaan ofirraa teenya irra deebiidhaan kottan wajjin. Jiruu si malee Jireenya nuu fooyyessi yaada galee siin alan hiifannu nu waa takkallee tumsan qabnu yaa gooytaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya egaa ana sittin isaan eegu jira hanga isaan dhufanii anillee enjoy hin godha maaliin godha rahaan xiyya fudhadha. Okay, bakka kana fakkaatti jannata fakkaatti yoo gotaan. Ammallee irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isinin jenna. Baga isinin ga'e warra baranaa kan bara hedduu isinin jenna. Asna cinatti namni argamu abbaa kiyya Hurreebus Waaqayyooti. Asinis immoo ummaa tiyya harmee Raggaatu Roobaan na cinatti argamanii hojii taphannaa waan gaafa duraanii wal yaadachiifna. Akkasumas waan takka takka illee waan isaan nu dhaaman, akkasumas du'aa isaanillee irraa fudhanneeti sagantaa teenya xumurraa. Jalqaba irratti namni carraa kan nuuf abbaa kiyya Hurreebus Waaqayyooti. Mee abbaa kiyya Hurreebus, maqaan kan kee kun ka qabsooti mi? Mee maqaan kan kee ka warri kee si baase eenyu jedhama? Hassan Jamaal Ali. Okay, obbo Hassan Jamaal Ali Waaqayyooti. Hassan Jamaal Ali Waaqayyooti. Amma immoo Hurreebus. Hurreebus Waaqayyooti. Okay, Hurreebus Waaqayyoo, ulfaadhuu, galatoomii, Rabbi umrii dheertuu siif haa kennu. Mee waanuma Ramadaana irraa haasofna. Duratti gaafa keessanii, gaafa isin ijoollee, Ramadaanni akkam ture? Bareeda gaa gaafa sana. Akkamitti dabarsitan jechuun nuti gaama gaafa Loon tiisineeti, horii eeynee akkasitti dabarsine gaafa ijoollummaa. Galgala galgaloo nuti duraan ni atoorra. Galgala galgala gaa nuti soomana kana wanni soomannu guyyaa zooyituna faa nyaannee, dhokannee nyaannee, asheeta waaddannee nyaanneeti afaan rigannee gallee shorbumaa jechuudha. Sambuusaan kun illee hin jiru gaafa ture. Shorbaa tokkichaa fi biddeenumaa jira. Shorbuma kana nama soomane wajji dhuguu jecha afaan haxaawwannee soomana jennee akkasi gallee shorbaa kana dhugnu. Yoo soomanaan hin oolin shorbaa nuun qixan ture. Ijoolleedhaa dura kan naayan kun hin ture. Nama guddaa wajjin nyaattu ijoolleen. Seera adaba nyaataati sun. Adaba nyaataati. Akkasitti nyaannaa jechuudha. Sanii jecha soomanna. Okay. Mee gama biraatiin ijoollee ta'e keessaa ka sibbee eenyu? Amalaa fi haalaan sibbee. Galgaloodha. Galgaloodha? Okay. Mee ayyee ammallee asumaanii faamilumaatiin si gaafadha. Mee harmee Raggaatu Roobaatu akkamitti wal barattanii, seenaa wal mornoota keessanii hoo akkami? Wallaahi gaa nuti hundinuu Waraana Bilisummaa Oromoo turre, bara dheeraa qabsoo keessa turre. Qabsoo keessatti illee iddoo takkatti ramaddii takka illee turre, waliin hin beeynu. Garuu gaa anis waraana keessa ture, booji'amee hidhamee, bakka adda addaa hidhamee, isinillee na boodaan booji'amte, hidhamte. Ani hoggaan hidhaadhaa ba'u naannoon itti dhaladhetti hin galuu. Nama onneen qabdee ilmi abaluutu waan finne tattaa jedhaniif naan ilmaan hin guddifatan jeetiin lafa nan beeyne Machaaratti gale. Hoggaan achi galu isis achittiin itti dhufe. Hoggaan itti dhufe ani gaama hoggaan Machaaraa dhufe gaaratti hin deebi'u deema. Isii tana Harar Maammacawaa jedhanii, isinis achi Machaara jirti. Deemi, meeshaa bakka keesse waan meeshaa beektu yoo qabsoo deemuu barbaaddes kan yoo ta'an immoo meeshaa bakka keesse nuu kan jii jeetiin itti erge Harar Maammacawaa jedhaniini. Harar kun Ati itti erga gaa? Anaa itti erge. Yoo deebite kai, yoo hin deebine immoo meeshaa bakka jirtu nuu himi jeeni itti erge. Achiin Harar san itti erge, an kara Finfinnee kan ol kute. Achi hoggaan gad deebu qunnamee kara Keeniyaa san Booranaa san achi bayinaan jedhanii garas deemu. Machaaraa tana dhufe, Machaaraa tana hoggaan dhufe. Akkasitti isiin manguddoo namatti namni hedduun qaadhimatee nu heerumi jedhaniini. Hin heerumu jettee diddee, yoo nu duuba dhala akkam taata jennaan, ayyoo nu heerumillee gurbaa akkanaa tokkoon heeruma jetteen, warri Machaaraa nan beeku yeroo sani. Eenyuut beeka duuba gurbaa ati himtu kana jennaan, Hussein Abdu Jalil faa beeka jedhanii, Maarifaa Ibrahim jedhanii, Nuree Ahmad ni beekta gaa. Ni beeka. Abbaa Soora. Obboleettii Wasiilaati Maarifaan tun. Anas ni beekti, isis ni beekti. Amma Machaaraa tana dhufee darsa xiqqaa tokkoon qabaasan fudhadheetiin deemuu deema. Dhugaan dhufu Maarifaan tun na yaamte. Taa'i jette bo jimaa na bitanii dukkaana Nuree Ahmad ni beekta. Taa'e waan jenne tole, maali wannummaan jettan tun waan taati, maali wanni ta'a, guyyaa guutuu wal muggudaa oolle. Maal kara jirri kun, maal lagee kannaara waa jedhu, bara akkana akkana hayaan hojii jedha. Ishii si gaafate jechuudha. Akkasii gaafii akkasitti hayaa jeeni dhayinee akkasi wal fuudhuu taanee jechuudha. Harmee, egaa abbaan mootii akkaataa wal barnoota keessanii nutti himee jira. Mee if duuba si deebisin, gaafuma reef abbaa mootii gaafadhe. Maqaa keessan ka maatiin isinii baase irraan isin eegala. Maqaan qabsoo gaa Raggaatuu Roobaati. Mee ka warri keessii baase? Raggaatuu Roobaan maquma abbaan kiyya naan yaamu. Qabsoo keessa dhaynaanis maqaan kun maqaa Oromoo waan ta'eef maquma saniin hin yaaman. Okay, maqaa biraan ni qabdaa duuba? Okay. Tole, mee egaa abbaan mootii akki jirutti jalqaba waa'ee wal barnoota keessa irraa waa xiqqishuu nu tuqee jira. Wanni inni jiru tun akkami, mee silaa ni mormattamu akkami? Lakki, mormadhu. Dhuguma namni hedduun beektaa ka daaddaati yalleen ka daaddaati hin ta'in, ka narra guddaa ka narra xiqqaalleen. Isiin tun nama jabaa yoo fuune ilmoo jabduu nuuf dhaltii jaanii, namninis gaa boo fuudhaa itti ilmoo jabduu dhaltii jaanii gaa namni natti nama ergaa. Lakkee anammaan tana karoorri kiyya heerumuu miti, jiruu hawaasaa tana dhiiroo yoon hawaasa kanatti heerume akka bultii hawaasa kanaa wajjin hagam takkaan gartee wajji deemuu danda'a? An nama qabsoo keessa ijoollummaan bahee dirree qabsoo ture, waa'ee jiruu hawaasaan beekuu waan ji'u kaayoo tiyyattis an dadhabaa qabsoo keessa ture, ka madaa'e, ka caccabe, ka ija dhabe, ka harka dhabe, ka miila dhabeen heerumaa jechaatiin ture malee nama biraatiin gartee nama fayyaa qabu ka hawaasaatiin heeruma jee hin saganteeffanne. Akka tasaa immoo isaan nu guddooda hidhaa bahanii hedduu dhuguma akkuma inni jee kana wal hin beeynu. Qabsoon kara kutaa Arsiitiin ture, inni Harargee keessa ture. Hidhamnee warra deeggartoota bara kooma bara 1991 irraa kaafnee hanga 93 fi kana wajji turree jira. Isaan kanaa wajjin hidhamanii isaan kanaa wal beeynaa, isarraa isaan sanirraan isa barree. Dhuguma akkuma inni jee kana eega jarrilleen beektaa mootummaan na qabe kun ija narra deeffatee hedduu na dararaa ture. Kanaaf namoonni hedduun na gorsanii, waan fedhe ta'ee yoo akka teesse namni si amanu hin jiru, si shakkanii, waan akkana akkana kana jedhanii, heerumtee yoo bultii qabattee ka teessu taate qalbiin isaanii ijji isaanii isirraa deebiti waan jiru na gorsanii, gorsa hawaasaa san fudhadhee dhuguma isa dubbisee jara dubbisee aadaan fuudhaa fi heerumaa ta Oromoo torba torban keessaa aseennaa jira, bifuma aseennaa saniin akkasi wal dhufnee walitti dhufnee wal fuune jechuun inni. Galatoomee harmeetiyya. Mee harmeetiyya, nuuf ijoollee Carcarfaani tanaaf mee maal dhaamtaaf? Carcarvaayiniidhaaf dhaamsi nan dhaamu, dhugatti hedduu jaalannaa Carcarvaayiniin, hedduu oggaa laallullee bareedaadha. Wanni isin dalaydan, wanni isin hojjettan, akkaataan isin itti deemtan nama gammachiisaa, nama harkisaa. Haa ta'u garuu jiddu jiddutti nu jalaa baddanii isin dhabnee, kara kuttan dhabnee, faanuma teessanuu dhabnee, faana isin dhooynee, faana isin dhooynee dirqitti isin arganna jechuudha. Isin hawwinee hogguu nuti isin hamuunne isin dhabna jechuudha. Kanaafuu Carcarvaayiniin akkuma amma wal qabattanii tokkummaadhaan waan saba Oromootii ta'u, waan dhala Oromootii ta'u hojjechaa jirtan kanatti jabaattanii babbaduu osoo hin ta'in yeruma hundatti jiraatu mul'atu qabdanii, argamuu qabdanii, kana caalaa jabaattanii waan Oromoof tolu hojjechuu qabdanii, wanni inni isinii dhaamu kana jechuudha. Tole, galatoomii. Mee abbaa mootiitiin ammallee as deebi'a. Abbaa mootii, Carcarvaayinii ilaaltaa? Enan laala dabree dabree. Mee yoo ilaalte jiraatte waan keessaa sitti tole, yoo diraamaan ati ilaalte akkasitti tole yoo jiraate kami sila? Diraamaan hedduudha. Keessaa akkasitti tole kan ilaalte. Kan namticha farshoo dhuge. Mashataan mana kam jira? Waa waa, abbaa mootii, waan namni hundi jaalate jaalate, hedduu waan san namni baay'een jaalatee jira. Tole egaa, kabajamtoota daawwattoota keenya, abbaa kiyyaa fi akkanuma ummaa tiyyaa wajjin hedduu taphachaa bohaaraa jirra. Mee egaa isinitti hin dheeressu, du'aayii nuu gootaniiti fi dhaamsa Du'aa dura waan takkaa jira. Hanqina qabdan, hanqina mataa keessan qabdan. Diraamaa qofa hojjetuu miti. Akka bahatti aadaan bahaa, duudhaa, hoodaa hedduu jira. Manguddoo hordoftanii duudhaa Oromoo qabdu, baha Oromiyaa qabdu, seenaa isii hordoftanii ol baasaan jirtan. Irra guddaa cilleeffatuu keessan diraamumaa fi koflate. Yeroo kanatti ni badaa jechuu aadaan. Wanni takka wanni jaaramtuuf diraamuma qofaafi miti. Kofla qofaafi, muuziqaa qofaafi miti. Duudhaa fi aadaa abbootii keessanii kan baduu qabne taakkiyyeerraa kaase, taakkiyyeerraa kaase akkasitti deemtii jechuudha. Heera Oromoo jira. Jahan fayyaa jahaatama humnaa dhibbaa diiddan birkii jedhanii, qaamni namaa kun birkii qaba. Tokkittiinis gati qabdi, maqaa qabdi. Waan kanarratti osoo dalaydanii uummanninis isin bira dhaabbatee hordoftanii maanguddoota jiran. Maanguddoon tun galmee seenaati, yeroo gabaabduu booda ni deemti jechuudha. Yoo arra irraa qabattanii keessanii gartee boru ilmaan keessanii dabarsitan malee warri kun gaafa dhume aadaan Oromoo tun ni citti. Tole abbaa Waan mootii. kanarratti osoo fuulleeffattanii hin barbaada. Tole abbaa mootii, gorsa bareedaa takkaa nam tokko nuuf kanneen hin beekne nuu kennite hin irraanfannu, irrattis hojjannaa. Asumaan nuti waadaa seenna waan kanarratti hanga dandeenyetti manguddoota irraa iyyaafannee waan aadaa Oromoo waan takkiyyee irraa kaasnee hanga ammoo irraanfatamaa jirti baay'ee waan hedduu namni dhiisaa jira waan san hunda iyyaafannee irratti hojjechuudhaaf ni qophooyna. Egaa nuti har'aan tana egaa sagantaa osoo hin ta'in akkanumatti isinuma wajjin soomana furuu ni jenneeti kan dhufne keessa akkanumatti Ajaa'ibaa gootan. Keessa akkanumatti waan takka takka hojjetamanna jenneetuma mee egaa du'aa nu gootaniiti akkasitti goolamna waan dhaammattanillee uummata Oromootti dhaammattanii akkasitti goolamna. Duraan dursee egaa warri gartee asirratti nu laaltan hundi nuti isin hin garru isin nu gartanii nu laaltan hundi kan muufannoo nu qabdanillee kan inni itti murellee biyya tana keessatti akka jaarsatti illee jira. Akka hedduutti hin deddeemaa hawaasa jidduu. Kan inni itti mures kan inni mureefis hundi keessanuu dhiifama akka naa gootaniin barbaadaa jechuu akkuma walii galattu Oromoonni biyya Masrii jirtan. Dhageessanii jirtan. Dhiifama akkanaa kan inni mureefis kan inni itti mures kan inni aarses kan natti aares kan inni itti aares hundaa'uu dhiifama akka walii goonuun barbaada. Kanatti aansee kara du'aayitiin dabra. Rabbiin gartee bara gartee gammachuu bara milkii warra bara dhufullee akkana deebi'ee gammachuudhaan wal argu. Amiin. Gammachuu wajji jiraatu. Amiin. Toltuun warra barri nyaatee warra bara nyaatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Hamtuu nurraa haa qabu. Amiin. Gaarii immoo nutti haa qabu. Amiin. Tafa gaatte nu haa dhaleessu. Amiin. Xiqqaa keenya haa guddatu. Amiin. Guddaan keenya haa bulu. Amiin. Walii galtee kanniisaa rabbi nu haa kennu. Amiin. Wallaahi gartee yaadaa muraasa keessan guute. Amiin. Waan guddaan hin yaadin yaaddani. Amiin. Bakka guddaan ga'u saniin rabbi isin haa ga'u. Amiin. Wallaahi ilaalaa ija hama rabbi isinirraa haa qabu. Amiin. Dubbataa har'aa taamallee rabbi isinirraa haa qabu. Amiin. Deemaa mijjaa hamallee rabbi isinirraa haa qabu. Amiin. Reebaa mogolee hama rabbi isinirraa haa qabu. Amiin. Walaa haateetika walaa abbeetika. Amiin. Bal'isi riskiika. Amiin. Orki waan badika. Amiin. Manaa wal taasisinna. Amiin. Alaa wal yaasinna. Amiin. Kadhataan nama. Amiin. Taasisaa waaqa. Amiin. Leel jenna. Abbaa mootii galatoomi rabbi sirraa haa jaalatu. Mee harmee atillee asii waan dhaammattu dhaammadhuuti akka abbaa mootiitti waan nu dhaammattu qabaatte akkasitti du'aa nu goote goolamna. Gaarii bareedaa osoo hin dhaammanne dura abbaa mootiitiin waa'ee diraamaa keenyarraa kamtu sitti tolee kamtu gartee si harkisee jettaniin. Akkasuma anilleen diraamaa keessanirraa diraamaan na harkise diraamaa isin keessaa jaal badhoon si'a badhoon dubra karaa irratti dubbisee miciyyoon ammoo fuutee ogguunni karaa irratti dararu karaa irratti ogguunni dararu karaa irratti ogguunni dararu itti aartee san booda immoo sobdee isa gara manaa fiddee Kottaa bira. Huccuu hiisiistee. Huccuu hiisiistee waa meeqa goote. Amma deebi'eet inni bahee dhufe yeroo dhufutti akkam gootee jettanii yeroo isin gaafattan miiceetii micciiree afee biraa dhufe jeen immoo isiitu miicee micciiree afee. Iyyi miicee micciiree afee. Akkasitti antanfaan na kofalchiisa jechuun diraamaa keessanirraayi. Ergas bareedaa qabdi. Bareedaa ergaas bareedaa qabdi. Waan hin godhin takkaas ammoo ni hin godhe jechuulleen kijibuun Kijibuun aadaa Oromoo fi uumaa Oromoo Dubartiillee keessaas hin tooftaa jirtu. guddaa akka qabdu achi keessatti agarsiifnee jirra. Agarsiifnee jirra jechuudha. Nutilleen ifabdannee jirra. Kanaaf akkasii kaan ammoo waan hin dhaammadhu. Bakka amma jirru tana keessatti waan hedduu hojjechaa waan hedduus dalagaa turre. An fakkeenyaa hojiin kiyya biddeena buusuudha. Biddeena buuseetiin gartee ilmaan kiyya guddisee if jiraachisaa ture. Kanaaf gaa anis akkuma abbaan mootii jeessanitti warri biddeenatti qallisee fi kan inni itti furdiselleen kan inni itti guggubelleen hedduu biddeena kiyya niin guggubaa fiixa isaan gubaa jalaan gubaa. Inni kun ammoo waan biraatiif osoo hin ta'in moobaayila kiyya hoggundaa hoggaan biddeen buusu san yeroon achirraa ba'e laaluu waan inni hin dhaqqabneef maalirra arra Oromoon oolee maalirra arra woboon oolee maaltu biyya jira hawaasni biyya jiru maal dalagee namoonni biyya alaa jiran jaarmootiin Oromoota biyya alaa keessa jirtu maal dalaganii maal hojjetanii jeetiin moobaayila kiyya achumatti itti hanga biddeenni bilchaatu bana. Idduunan waan takka harkee waan takka tan harkisu ta gara Oromoo harkee waan tana jala kute biddeenni na duubaa gubbataa. Kanaaf achumaan abbaan mootilleen gaa gundaa biddeena ni guggubda jedhanii ijoollee fi innillee naan lolanii isaanilleen akka dhiifama naa godhan ummanni keenya ka wajjin jiru baqaa keessa jirulleen akka dhiifama naa godhaniin gaafadha. Kaan immoo ummata keenya hundaa'uu gammachuun arraan tana nu geessituun ummata keenya ka as keessatti wajjin rakkoo fi bal'oo dhandhamne. Isin hundaa'uu isin haa geessuun jaa isin hundinuu dhiifama naa godhaa arrabbiif jechaan Waan hundaa'u dhiifama isinii godha. Kanaaf gaa awwanniin dhaammadhu isuma kana har'aan tana gartee isinillee ta'ii ummanni keenya haalli diinni biyya teenyatti itti nutti hin jiru haala hamaadha. Biyyi keenya, daangaan biyya keenya karayyuun saamamaa, karayyuun cabaa jira. Kanaaf Oromoon cal jee usee, ta dubartilleen dhiira haammattee, dhiirtilleen dubartii haammattee, usnee mana keessatti ol garagallee ciisuu hin qabnu. Roorroo nurratti as deemaa jirtu tana ija banannee, gurra keenya qarannee, humnaa fi dandeettii qabnuun, qabeenya qabnuun qabsoo keenya bira dhaabbannee, waraana keenya jabeeffannee, if jabeessinee, biyya teenyaa fi saba keenya badinsarraa saba keenya haa oolchunuun jaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Galatoomee harmeetiyyaa. Kabajamtoota Achumaan- hordoftoota keenya, waan harmeen jettee dubbii biddeenaa san dhiifama asumaan isinitti gabaa harmee hara du'aa yaadee. Achumaanuu gaa Rabbiin nagaa nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Rabbiin kaaliin wal jala nu haa ofu. Lammii wal nyaattuumi, lammii wal yaaddu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbiin gara gara ija gartee gara tokko laalte Rabbi nu haa godhu. Amiin. Ilkee bakka takka jirtu waa ciniinaa Oromoo teenya Rabbi haa tokkoomsu. Amiin. Har'a mucaa xiqqaa kiyya kana yoo gartee maaliif Oromoon bilisoomuu dhabdee yoo jaan, tokkummaa dhabaaf Oromoon bilisoomuu dhabde jenna. Warri nu malee guddatee gartee jabaatee gabrummaa tana nurratti, biyya teenya tana nurraa fudhachuudhaaf nurra deemaa jiru tokkoomaniiti malee adda faffaca'aniiti miti. Yaa Rabbi, adda nun facaasinii, waliin nu qabi. Yaa Rabbi, walii nu galchi. Yaa Rabbii Haaliqa, lammii walii hadooddu nu godhi. Yaa Rabbii Haaliqa, gartee tokkummaa kanniisaa kennite nuu kenni. Yaa Rabbi, tokkummaa gaadulleessaa kennite nuu kenni. Yaa Rabbi, walii nu galchi. Yaa Rabbi, walii nu galchi. Yaa Rabbi, rakkataa keenya rakkoo keessaa baasi. Yaa Rabbi, ilmaan keenya ka biyya namaa keessatti, Suudii keessatti hidhamee hidhaa keessa jirullee, ka biyya tana jirullee, ka biyya biraa jirullee, yaa Rabbi kiyya, hidhaa keessaa baasi. Yaa Rabbi, rakkoo keessaa baasi. Yaa Rabbi, warra gartee guddaan buluuf, warra xiqqaan guddatuuf, yaa Rabbii Haaliqa nu godhi. Yaa Rabbi, ardiif ardaaga keenya irratti abbaa nu godhi. Yaa Rabbi, nagaa rakab godhi nuu kenni. Yaa Rabbii keenya, nu gammachiisi. Fayyaanillee nu gammachiisi, diiniinillee nu gammachiisi, diinaggeenillee nu gammachiisi, ilmaaniinillee nu gammachiisi. Isinillee warra gartee haadha abbaan irraa gammadan, warra gartee gaaddisa ilmaa taa'u nutillee Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Bakki subhaana rabbika رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام علينا وعلى آل محمد آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام علينا أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Tole egaa, uummata qashtii, uummata fannaanaa, kabajamtoota hordoftoota keenya. Dhagahamu qaba. Har'aan tana kunootii abbaa kiyyaa hurree buusii fi ummaatii akkasumas harmee bira taa'eetiin isaanii hojii taphachaa gammachuu har'a na dhagaamte, gammachuu guddaadha. Akka malee gammadee, gammannee walumaan akkasumas badhu. Sirrii gammanna jirra. Isaanis warra dhaamsa isaanii hojiirra oolchu Rabbi nu haa godhu. Isaanis Rabbi umrii nuuf haa dheeressu. Namni takka geerara har'a nu buusu. Inumaa bareeda. Hot ho ho erfoon. Asik. Guddaan jiru garri dubbii fannisaa. Geerarsi, geerarsi, geerarsi. Geerarsi qaban maayika. Birbirsi kunnee mayreesilee diimaa mayruu didde. Ayyee. Tolleen ni magarte si dargummaa mayruu didde. Ayyee. Dubartiin Oromoodhaa si hayyuumaa dhaluu didde. Ayyee. Dabeessi lubbuu fideessa, arjaawwan kennu dhabaa fideessa. Ayyee. Goonni lubbuu balleessa. Ayyee. Qaciichaa lammii xiyya gurraa na dhageessa. Ayyee. Birbirsi kunnee dhume daaraa waleen sochiisa. Ayyee. Akka bishaan bosonaa waatu garaa na ciisa. Ayyee. Adurree booyan keessan, saree wadaajan keessan. Bole bole bole. Ilma uumaa hin beeyne gaaddisa heeraan keessan. Ayyee. Goonni duruu gootuma duruutu lolaa ka'e. Ayyee. Dabeessa maadeessita, dabeessa maadeessita, har'a guyyaa kee gahee. Ayyee. Akkana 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 akkana. Ay, abbaa mootii, sagalee teetilee hedduu bareedde, abbaa mootii. Beleloo malee, beedoo beleloo malee biyyaan hin beeyne hin qabu. Beedoo beleloo malee biyyaan hin beeyne hin qabu. Galataa ijaas baree waaniin hin beeyne hin qabu. Ayyee. Garuu wanniin irraa hubadhe, namni miilaa nama fardaan dhaqqabu. Ayyee. Addeellellee numaan dabre addeellee numaan sabre. An addeellellee numaan dabre addeellee numaan sabre. Garuu wanni hin sabruu dadhabe. Oromiyaa jiituu magariituu hawwattuu hundaa billiittuu ayyoo sumaan sabruu dadhabe. Asaba koran malee asaba koran malee suufii naannaan malee diidanii inni argani. Asaba koran malee suufii naannaan malee diidanii inni argani. Lubbuu wareegan malee dhiiga facaasan malee lafee yoo cabsan malee Oromoo saba koo bilisummaan argani. Deema malee waraaboo waa kopheen qabu. Halkani deema malee cabseeti fuudha malee leenci gaachana hin qabu. Inuma teenya malee qofleetiin tapha malee dhiira yoo dhiira teenya garaan fayyaa nan qabu. Hedduu gaa namatti tola kun geerarsa miirisa geerarsa yaaliin. Geerarsa mirrigaadha. Hayyee kabajamtoota daawwatamtoota keenyaa qophiin keenya guyyaa har'aa abbaa keenya Hurreebus Waaqayyo abbaa Oromoo. Duraa baasee malee akka Oromoo kaayirootiin akkuma akkuma buqqetti akkasuma Rabbi akka keessa naa baasu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan teenya guyyaa har'aa tana fakkaatti abbaa kiyya Hurreebus Waaqayyootiif akkasumas tiyya harmee waliin turtii gaarii goonee nu bashannansiisanii nu gorsanii du'aayii nu godhanii Oromoofis dhaamsa dhaamanii waan namni ja'uu qabu hunda ja'anii jiranii nutis gaa isin daawwattoonni keenya galatoomaadha koomantii jalatti du'aa isaanii aaman jechuu hin dagatinaa isin jennaa horaa bulaatii mana. رحمة لنا المصطفى عليك السلام المصطفى عليك السلام المصطفى عليك السلام صحابان jedhanii rasuul gaafatanii عليك السلام nama akkam jiru qawiyyi jechaanii عليك السلام sinitti amanee keessumaa gubbaanii عليك السلام akkaataa haala odoo nu himtanii nabiyyichi jawaab deebisee jedhanii عليك السلام رحمة لنا رحمة لنا المصطفى عليك السلام المصطفى عليك السلام nama na amanee odoo nan argini عليك السلام kan bakkuma jiruu na yaadu qalbiini عليك السلام kan dhugaan gubatu abbaa kiyyaanii عليك السلام jaraan akkanaa milikan isaanii waan boonan isaanii dhiirumaan adoonii عليك السلام رحمة لنا رحمة لنا المصطفى عليك السلام المصطفى عليك السلام waan boonan isaanii dhiirumaan adoonii عليك السلام waan qaban hundumaa odoo fitatanii عليك السلام fuuluma koo arguun mattaayaa kennanii عليك السلام kanumaaf hawwanii kanaaf dheebotanii maabbaan qalbii dhaalaamaa himanii عليك السلام رحمة لنا رحمة لنا المصطفى عليك السلام المصطفى عليك السلام أصحاب النبي بركنين دقيو عليك السلام أم الرجال نكسين برمبو عليك السلام كيتا ولي كبه مشاون دماو عليك السلام إذان الملين تكت الليو إذان الملين تكت الليو عليك السلام رحمة لنا رحمة لنا المصطفى عليك السلام المصطفى عليك السلام odoo kana laallee amma namaa gahu عليك السلام jechi keetaa guddaa lakattaa bal'aahu عليك السلام hawaaj jedhee jira rasuul hundinuu عليك السلام jaalalee isaanii dhabnaan diin hin ta'u عليك السلام alhamdulillaahi misha jiraannaahu isaan ni jaalannaa waan qubnu silaa'u عليك السلام رحمة لنا رحمة لنا المصطفى عليك السلام المصطفى.